የፈተን ማርቆስ ቆና ቶርባ ተቋመ ቁረሸኒ ረደር ቤስሞ ገረገዲቲስ ዲደሚ ለማመ ዲደሚ ሰዲት ደጌ ፈርኔራ ወረ ፈሪሶታት ኡፌ ኢየሩሳሌሚ ገረ ኢየሱስ ክርስቶስ ጅሩት ገረ ገሊላ ገረ ባዲያ ትለለበ ሮባ ኤኒ መጋላ ሲመለመደሜ አመ በርሲሶኒ ሴራ ኢየሩሳሌሚ ኡፈኔ ኢየሱስን ኢላለን ፈሪሶን ናች ጅሩ ገሊላ ኬሰ ናዝሬት ግዱ ገሩ ወርኩን ወረ ጭጭሞዳ ለፈን ጅሩ ዴመን ታአኒ ኢላለን ዋን አርገን ኬሳ አኩመ ያደን ረኪነተኮ አርገን አከስ ኦፊሳኒ ትጀቹዳ ረክንሱን ሞ በርቶተ ሳኬሳ ካንካን ሀርከሳኒቱን ኢቀቲን ኛተ ሮሳኛተን አርገን አከ ይሁዶታት ኩንሞ በሌሳ ጉዳዳ ዋይ ሃይጂኒ ሚን ወንትች ዋይ ሀርከ ቀተኒ ኛተ ኛቹ ቁልቁልና ፊ ኦር ቃመ ኬሳ አለ ኤቡንቱን ተይኒ ኢሳኒፍ ዋይ ጩቡ ዋይ ጡራኡ ደኩን አቃኩ ሲለጠገኘ ማልጀዳ ይሁዶን ሀርከሳኒቱን ቀቲን ኛተን ጀቹን ኦር ቆዳ ሚአ ገባር አቢተኒ እቱን ኢቅን መነሳ ንገሸን ጀቹን ኦፍ ጡሬሱዳ አፉራ ኬሰሳኒስ አለሳኒስ ጀቹን ከና አኳኑ ማኩመ ገኘት ሂንሚ ጫመን ኢቀማ ስሬንዩ ቡሻቲ ፈጫፈመቱ ቱመነንገሊን ይሁዶን ኔውራም ጅረን ኩልዩ አሲቲ መነሳኒ ሌን አርጊኑ ፈጎዳ ዶዶቲ ማንሽኒ ቀቡ ከናፊ ሲጅሬኒ ሳኒ ስሪቲን አርጊኑ መሌ የሮ ቆዳ ቢተኒ ጋኒ ቀቡ ዋላ በልበለ ሳኒ ዳብሊዳ ጊዱቲ ሊጤ ሂኒቀማ ዋን ሁንዱብቱ ቡሻንቲ ፈጫፈማ ሂኒቀማ ካንካን ቢሊ ዶላሪ ሌከኒ ቡሻንኬ ሰንደብ ካኒ ባሰንጁ አመዩ ሴሪች እቱ መፉፌ ጅራ ቁልቁላኡ ሰረ ጅራ አንተ ከናፍ አርኪ ሳኒስ ከኒቀተሙ ባክቴሪያፍ ጀርሚያ ጄሱ ቱን ተኢን እቱን ቀቲኛተ ኒሩታናን ጡራኦ ተኡ ከናፍ ዶከነ ረትስከን ዱበተኒ አተሚት በርቶኒ ኬ አከሱ አከጎዳም ይፋየመሜፍ ሂመኒ ሳኒ ጩበሞታ ጡራኦ ጌጌሳ ጅርታ አቲስ ጡራአዳ ሴረ ጨብሲተኒ ቱ ጀራጁ ዋን ሰልጳሚን ሰልጳ ፈካቴ ሮጉራን አጋአም ዋይ ሀርከ ቀቹ ማሊፍ ኢየሱስን ከሰሱ ጀቹረን ደንዳ ገሩ ሳንሰዱ በታሚን ከንጅረን ሴረ አቦቲ ሙከ አቦቲ ጨብ ዶከነ ረቲ በሌስተኒ ቱ ጨብሲተኒ ቱ ኢየሱስ ዴቢ ከነራፍ ዴቢንሳስ ባ ኤገር ፈቆ ጭማደስ ራጂ ኢሳያስ ራት ሁንዳ ኤዱበት አከስ ዘዴ ኢሳያስ ራጂ ቹዋይ ኬሰን ዋይ ወረ ኦፍን ኢልን አርግኔ ከነበኤ ሰዱበት ኤጅ ኤዱበት ዋይ ኬሰን ራጂ ዲ ኢሳያስ በረ ኢበቁ ቶቶር በዱራ ዱበቴራ ዋይ ኬሰን ዱበት ወረ ኦፍን አርግኔ ሂፖክራት አፋን እንግሊፋ እኒ ግሪክ ፍላቲኒ ዳሉ ፌዋንሱን ጀቹን ሂፖክራት ጀቹን ወራ አክተሪ ወጀቹን አክተሪ ወ ድራማ ወርሞ ሙቪ ወጀተን ካን ፈከሰኒ ወረጅራተን ወር ሂክኒ ኒኩኒ ኒ ሃራን ኩኒ ወራ ኦፍን አርግኔጀ አን አከኒ ቲኩ ቲገሩ ፈከሲቱ ቱጀኒ ወይ ሂፖክራት ፈከሲቱ ፈከሲቱ ነማ አክተሪ ኑ ጃለ ኑ ጅራናን ነ ካራክተሪ ሰነ ስሪቶ ጀናን ፈከሴ ረጀለምኒ ሂፖክራቲንስ ፈከሲቱ እሲኒ ወረ ኦፍ ፈከሲ ፈከሲቱ ናና ወረ ኦፊድ አርግኔ ናና ጀዴ ዱበት ዋይ ኬሰን ዱበቴራ ኢሳያስ በረቶ ኢበቶር በዱራ ስሪ ሞ ዱበቴ ኦፊድ ኢላልተኒ ማል ጀዴ ዱበቴ ሰብቢኩን አፋንሳቲን ኡልፊና ናፍኬና ገራንሳ ገሩ ባኤ አነቲ ፈጎዳ ጀዴ ለኮብሰ ጃአረት of fa kesitu of argu kan dadab dan sajaru kanini ti kumalini afanin ulfenana latu ba ina na manasi sako yayi afanin jurtu wa qayyo jattu hallelujah amen jattu taudanda asera bersistu garanke sangaru anarra fagoda tu jide raga gare daga adjectivity dabalera ba e fagoda ba e ba garanke sanif afanke san alli kesanif kesike san tokomini doba e mo anka dubate rawaye awala adi nora adi andi bame kesi sagaru house of cards jet worifara jota manafaka sagaru cardida safil misana jechu komini
barako gadar bi darbaaturi House of Cards kan jedhu filmi America White House agarsiisu tokko White House adi godi agarsiisa keessi isaa garuu attan fokkisaa akka ta'e episoodii amma sanaan agarsiisa mana kaardiidhaan hojjetame mana fakkaata garuu mana mini adiidha Hippocrates fakkeessitu sirriitti fakkeessitu qannaadhaan keessi keessan waan baa'eedhaan guutee rakkoo sila dubbisame argitaniittu galaatiyaa 5:22 duwwaarratti nutti fakkaata jalqaba yesus keessa namaa iddoo kana irratti maal jedhee agarsiisa keessi keessan kana fakkaata jedhee agarsiisa eeyyee niqattu sirriitti bishaan kabalaa tokkoon harka keessa niqattanii nyaattu qodaa miccitu siree keessan irratti facaastu keessi keessan garuu akkas qulqulluu minii jedha keessa immoo isatu ilaala laphee namaa isatu ilaala namni fuula ilaala jedha sagalee waaqayyo garaa namaa garuu waaqayyotu ilaala kanaaf waaqayyoon achi dhaabatee garaa isaanii ilaala garaan keessan sinitti kana fakkaata jedheetti hima akkuma dooktariin rakkina keenya yeroo tokko tokko nutti nunaasisu fa'a keessa keenya kana kana faajjira yoo jiru afaan keenya bannee naana garuu qorichis nutti hima garuu gaarummaansaa amma rakkina isaaniitti hima alli keessan namatti hin fakkaachistu ilaala. An garuu garaa keessan keessa ilaalaan jiraa jedhee waan garaa isaanii keessa jiru lakkoofsa 22 irratti itti hima. Halaalummaa, hanna, nama ajjeechaa, ejjummaa, sassata. Amma sassanni cubbuudha jedhamani. Warra sana biraa suuta jennee darbin ajjeechaas jedhuufa. Sassati garuu wajjin maan haasofne yeroo baay'ee. Hammina, haxxummaa, gadhiisii, weennoo. Nama salphisuu of tuulummaa dagatummaa ignoraans fulushnes jedhee dubbata ni afaan ingiliffaa kana kana fakkaatutu keessa keessa hin jira maal fakkaanna wayyaa gaggaarii uffatu wayyaa isaanii eerassanii deemu alatti yeroo baa'ee qatanii galuu dhaqatanii nyaatu. Keessi isaanii garuu baay'ee nama sodaachisa kanaan sagalee kanaan yeroo of qorru ilaallu noo maal fakkaanna keessi keenya maal fakkaata babbareennee jirra lumoon wayyaa adii kana fakkaatu keessi koomoo maal fakkaata laata sanbata baay'ee of bareechinee argamna alattis karaattis yeroo fudhanna keessi keenya. Bifa waaqessuu qabdu jedha iddoo tokko irratti Phaawulos warra Ximotewositti yeroo barreessu humna waaqayyoo garuu hin beektanii gantaniittu bifa waaqeffannaa qabdu jedha humna waaqayyoo garuu gantaniittu ergaa isaa 2ffaa irratti kan warra Yihudootaa duwwaa kun ta'een kan saba warra kaanis jechuudha kun isaan duwwaadha jennee dhiisuu nuuf hin ta'u kanaaf. Yesuus isaanitti dabarse soba waan hojjetaa jirtan kun soba maal jedhee dubbataa barumsa namaarratti hundooftanii godhaa jirtu Isaayyaas maal jedhee barumsa akka ogummaa namaatti hojjetame ana caalaa ajaja koo caalaa kabajaa jiru jedhee dubbata kanaaf namoonni kun qoricha rakkina laphee isaanii keessa garaa isaanii keessa jiruuf qorichi isaan argatan sun maayilli. Hojii namaa barumsa namaa ajaja namaa seera namaa muka abbootii isaanii duukaa bu'uu ture isa falmeessus iddoo kanarratti hin fakkeessitu keessa keessa rakkina guddaa qaba garuu isaaf fala jettanii kan hojjetaa jirtanii seera namaa duukaa bu'aa jirtu ilaa akkas jedhee dubbata. Lakkoofsa 7 irratti abboommi namaa akka seera waaqayyootti barsiistu kun abboommi namaati dhiqannaan kun dhiqannaadhaan cubbuu ofirraa dhiquu jettanii kan dubbattan sabas kan barsiistan kun abboommi namaati 8 irratti maal jedha abboommi waaqayyoo dhiiftanii seera muka abbootiitti qabamtanii dhiiftaniitu seera waaqayyoo maa dhiistanii kan abbootii keessaniitti qabamtaniitu jedha. Dhiiftaniittu darbee lakkoofsa 9 irratti maal jedhaa seera muka abbaa keessanii jabeessuudhaaf jettanii abboommi waaqayyoo diiguudhaaf mala ba'eessa argattanii
in iftani hin busheessitan jedha kurasadiirrattimmoo seera muka abbaa keessanii isa walitti dabarsitanii dubbii waaqayyoo busheessitanii hin dhiistanii diiguudhaaf mala argattanii dhumarratti immoo hin busheessitanii kun gatiin qabu maal nuuf godha jettanii kun isin hin baasu cubbuudhaaf qoricha jettanii kanaan qabamtanii jirtu garuu kun isin hin gargaaru rakkina keessan isa laphee keessaa isa garaa keessaa kun hiikuu hin danda'u of hin gowwomsinaa hin fakkeessinaa barumsa koo dubbii koo dhiisanii seera namaa akka seera waaqayyootti barsiisu jedha kun torbarratti keessi isaaniif kenna akkuma evidensii akka ragaa kunoo jedhaan sagalee amma 13:2 waa'ee seera cabsuu isaanii tokko dubbata ilaamee isinii jedha Museen maal jedhee dubbatee abbaaf haadha kee kabajii jedhee dubbateera isin garuu maal jettu isiniif akka tolutti namni tokko gargaarsa abbaaf haadha isaatiin gargaaru sana qurbaana jedhee qurbaana jechuun afaan amaaraamiini afaan warra hibrootaati qurbaana jechuun waaqayyoodhaaf adda kan ba'e jechuudha waan waaqayyo abbaaf haadha isaatiin gargaaru sana fuudhee dhufee abbaaf haadha isaatiin kuni qurbaanaan waaqayyoof adda baaseera kanaaf isin hin gargaaru kana booddee kana siin kennu mana waaqayyootti hin kennaa yoo jedhee sirrii godhee jettu beessa godhee jettu seera waaqayyoo cabsitu maaliif kennaa sana fidee isiniif kenne waan ta'eef kanaan diigdu jedhee dubbata akka keessatti isaanitti dhiyeessa. Kan waaqayyoo namatti hin goonu kan namaa immoo waaqayyoodhaaf hin goonu namoonni yeroo tokko tokko waanuma abbaaf haadha isaaniitti hin gargaaran maatii isaaniitti hin gargaaran fidanii waaqayyoo dura kaa'anii waldaatti hin kenne waan ta'eef si gargaaruu hin danda'u jedhu jechuudha iddoo kanatti seera cabsitanii seera Musee abbaaf haadha keessa kabajisa jedhu intarastii keessaniif jettanii fedha ofii keessaniif jettanii cabsitaniitu. Kun garuu ayyama ta'uu hin danda'u akkasuma immoo kan waaqayyoo fuunee ani yaa waaqayyoo ifa manaa godhii amma abbaa haadha koon gargaari jechuu dandeessan kan waaqayyooti yesus yeroo fidan isaanitti yeroo gibira kennuu hin ta'ayi jedhanii yeroo gaafatanii qeesaariif mootummaadhaaf saantimicha natti agarsiisaa jedhe bifti kun kan eenyuuti kan qeesaariif kan waaqayyoo immoo waaqayyoof kenna. Wal rukunnuu jechuudha yeroo tokko tokko kan waaqayyoo fuunee yaa waaqayyoo ifa manaa godhe ji'a kana waggaa kana kana hin godhe hin ta'u dubartiin suni jireenya ishee saantima lama fiddee waaqayyoof kennite jireenya ishee guutuu maaliif waadaa waaqayyoof galteetti waan ta'eef kan waaqayyooti baasiin baay'een natta baay'eetu maal haa ta'u kan waaqayyoo yeroo hundumaa kan waaqayyooti kanaaf saantima ishee lama fiddeetti. Yeroo sana maal jedhaa gooftaatu taa'ee ilaali ture waan ta'eef dubartiin kun hundumtuu waan irraa hafe fidanii kennanii waan yeroo sana isaan irraa hafeen isheen kun garuu jireenya ishee hundumaa fiddee kennite waadaa waan qabduuf itoo itti hir'ataa jiru hir'ina ishee irraa waadaa qabde waan ta'eef wal rukutaan jirtu. Museen iddoo kanatti isatti hima wal rukuttu yeroo maatii keessa ekskiizii barbaadanii waaqayyoof qurbaanan kenne kanaaf waayyuu narraan eeyyinaa sammaa jettu. Yeroo kaan immoo waaqayyo bara dhuftanii achiin kenne jettu ofii keessanii fedhii ofii keessanii guutuudhaaf jettanii ekskiyuuzii seera waaqayyoo dubbii waaqayyoo cabsitu hin fakkeessitu keezii kaa'eef waan baay'ee jira akka Saa'ol yaadattu Saa'ol balleessa Amaaleeqii hundumaa jedhee waaqayyo humna kenneef maaliif sodaatee ture waan ta'eef ansi duraan bu'aa deemii garuu yeroo achi deemtu hunduma isaanii balleessu waan tokko naambisiin. Haa ta'u ati na gargaara inni dura bu'i malee nan balleessa duba isaanii hin deemu waaqayyoo injifannoo kenneef yeroo ilaalu saawwan babbeessa hoolaa babbeessa arge fidee dhufe ittiin baramne itti fakkaate osseera dallaa keessa saamuun dhufee maal gootee
sinjet e waqa yusuf dubat irawatte ta e yirawat e rawan duma rawat e la macara argete ture confessi bochu daf debi udaf debi nega god e rajet main iyan algo della ke kesa jede isama am blame isan immediately shift your god ulal isama worri nda mota no jinte betu waqayyo daf arsa ta ujedani safiletamo fidani jede sanit debersisila amammo Majid ini yadat tu dosa nerati. Waqiyu uguma arsa garid dan arsa korbesatin, arsa sawan gemada dubisatin gemadu cahala jadi kafatah. Dubisat degefacuf rawucu cahala waqiyu arsa kaminiyu gemadu. Dubisara wucu male wan to kompensasi wucu dende su dubisat digde serasa digde. Kanan kompensasi kepada jatuh dan tesu doakan ambu saja jatuh dan tesu jadi lupa tak. Kanafi rakinu kun jera. Seranam mota, ademina mota, bersisana mota, entola. Psikologikal mekapita undan dah ayat aku tu kawan lagi juga cumbur af korcita undan tu lab ekenya garakenya kisah sejuru. Isa yorohun dumawalitin. Mon is more minusana. Isaf korecha ta undan to one sana hunduma of keset ilalla. Isaf mo wanga garabar banna waqayyo dubinu kai ajajamud isne haras. Paulus openly dubade maljede annama gadadama Rome to borati yadatu. Fon kanara enyutu garadu at kan negesu kanara enyutu nabasa jede dubata enyutu nabasa garadu at kan negesu fon kanara Farfana to koyadana, farfana durit. What can wash my sin away? Jadu chumbuko ra maltuna dika, chumbuko kana maltuna dika. Nothing but the blood of Jesus. Chumbura maltuna dika. Mal chumbu, hakimi sakam tu chumbu kenyara nukudanda. Dubati si otokotu, hojjetota sheti, dubati ganama briefi wangoru. Namal jati, waya ma shawari furachu she dubati. Kana magara ma roman shawri furatu freshin taa garummo kessa koron ilalu kana ramu mal takku ma shawri furatu kana amune di qalata jede nga fatta jette ba ina gaddisiste akuma ndeku kun cubbu nan dako na di qe freshina gudu kana kessa ko mal tuna di qa jede yada yaroman nan dako iqa Farfatan kun dubbatera, nothing but the blood of Jesus. Garuga fitita eturi, mal chubu ko narra ika. Idoka narratisnamoni kun chubu sani kesa juru Yesus arge sanaf jadani ika nasa alaka nagotu. Garuni korichata undando. Wampa eyalata, gorsa adda dafuranata. Into. Waggati namoni indemu. Waldato koto buke biye Kenya bena ingawa tu aniya kasingo te nanate shantama sagadi umo garat ani sirai ranku fe ibashan sagadi annaman ajese kuma sagadi kanati dabali wan tidabdabulu ani intana sambe garu hoji ana kasara woten godu so kessa sani sa murmusana sagadi tirawodu yadatu sena walda kristiana kessa turera jara kurashan Walaupun Katolik, sam Saint Peter sejurus Roma kesa sejurus jarud akhirnya orang sana katu indulgence, kardi gurputika amini bet indulgence dah, makanya ayam aja cula. Ayam suni, yo ayam sana betatte, cubun kesi raik ama isariru darbani malah alfirota ke orang doan cubu orang purgatari jalan isani fiu bitu dan desa, orang santi mau kesa na, cik kesa kacan lugu tu lubun sani si oli orang purgatori agar wakati utalti jadi persisu, persisu tak dedaku makadri ergani persisu duran. Namun iba enggam madani wansa na wan kaban gurugurani malah ani indalchan indalchan di betaniru. Wahai Martin Luther, filmnya agar si suatu korra, nama wakaiyo saudara tu tokotu, maca uge, lepas funca amni buket funca sa funca agamna Luther argeni mal tadi jadah. Demi cipta lupa cuyu berbanyak kisi sa kisa orang kat tisa nanti agar si si puno wampo pinerati faramani bidat era kana bode baka. Isarati ari hin ari,
reformation ni sana yuk isumara jalkab soba Kristos dua kofa ayana sa kofa dubisa kofa amanti kofa jadi kan kai kanan sola scriptura sola phase sola scriptura sagalira fiden mo amanti ajed ekanin movement gudda kase kun hundum to kenyayu barum sasan arganne wan kanatu saka kase intelligence namoni cubuna motafi kara addadda harras jira why ega Jesus Christos why fannosa nutimud isani wan ba ikan nutum ba ida kurra kenya tintola gammanna na yada da na psychologist Dale Carnegie jedamu tokko ba ike sambe how to stop worry and start living famana amnija da afata dura school to be say how to make friends or win friends fana gasijada wara biye kan ergin ufe bodde wa masajo le google fa mali tun godu na micci suni nama na micci ma sun nama gorsa cicci ma gasike ni sun kanin ube jereni sa ofaje suda ofisati yuntani want to sum ba etichimada ba how to stop worrying jada tamitinemmi yaddu di se jirenya jalqaba fa jada masafa gudada isayun gargarri psychological makeup fa garafanno yesusit gara iga sasa chubu hunduma qulqulle sut fidantana duwada movementin ada fanno giddu anqabutana soba Esa yusin gesu garu yoro daf boostina ma goda emotional preaching it odanda gorsas to odanda akuma na motila ma yadatu motota yuhudaf motota israeli la masani dula demu warbadani gar gile aditi ba warbadani garu demu kenya dura jed en yuhudan ni moti ni yuhuda nama dubbinu dubbatu wan kana si akeka waqayoti mo mini kanu dubbatu no barbaadi je malisanu ba eda anu ibba afurun qaba je ibba afur sani wami ahab je dama dufan ba isin je waqayyo ba isi sita'a nke samu zadaki ani je dama mo sibila ganfa sibila anu je tame yufudate akakana isan dama je sita san balle sita wante efi ba isin jada waqayyo yero sa furate lala gan fasi bilayu jojeter ibba afuru yakas le dubatu namichu ku garuni motini huda ittiba etin tolle nami gabran juru jede nami gabra tokko jira ni garu wa wan be sana le dubatu hawamu mal motina kas dubatu ni saranta o safin to hawamu jede wama nan ce sana mani hida jira mani da ti fida ce dame abati kararati moti mani rusanum to undum to ipa afuru yuan to kudubatu ati sarabe ke sai no jirin godi je da ti mani ai wa ba ka wan wote ndu bada je de nufe kuma da abati nun dum to sini ta ba wa kayo sini sindura be era je da dubatan hendu kunis wa kayo ma sin je da janna ba isifta je de wa kayo nis wa kayo jifanno si kenna je de ra karu afa dubbi masake sa sagale malo makawa qayyotin akka wan garabra yade ma qayyo male netin dubbanne siti rimbanne kana ndoro jedeen ega wa qayyo akasin jeda loltu israel tullot israel ratti akka hola egdun qabne asifach tamsaanin arge injenne ansin injenne waye ko besan dubbatu sin injenne enni worri zada kya jedam son modufe kaballa da maddisaru kute afuri waqayyo sitidu bachu da afkara isa darbe anabra jedi in argita yaron kun rawata mu argita jedi mane sasid asati da gasha amanu dula debinuti mane da ti da debisa jeda be urkan do masani turan sena sene rodu bistan wante in argito akuma waqayyo dubate namato kosana mikiasin te intolo garu wanu titolo ibba afur wanu titolo rodubata wanna sanitolo rodubatan akkas wanu titolo barsisotanu titolan waye cubbu woranu tumanin barban waye kulkulina rakkanna malif gurakenyatin tod wante ef
Natin tolo. Wan magagari ito na timami. Wan magorsa na titolo ito na timami yung barbada. Wahay chumpong ko ti lalong barbado no sodachi sa wanteif. Garo karichi sumaduwada. Garad umarat, Yesus Kristos, bertuta saatif duwa falmu falmantu rega. Ilala, saan sirri asin, sirri mini duwa min kan lubatajur. Saan basud af duwa min kan lujatatures. Isanin afira jira. Isin konhimatan kan sa isin turo isani jirtan kun, or kan hat isa jirtan kun namon kuni, sirri magudani, ana duka bu ajir. Baraniru ori cici kana duwa da, isinis bertotu mata utusin rajara wajir ufakata. Isani ni, himata jala basu duwa tuntein. Isinis afir, Paulus ini yada terotoko akripa durat abati Paulus ini, himata metu. Na hit asibile tuar kesakir rajara, malif isti tu bikin, batu jade Paulus tu pinni timata mekuno ani abdi Israel ifin dubata, Warakan if Sabahun to Mati Vula Levanture, Canafin it a major ape, but is it but it? Numerati conclusion is a maljada. The two te a Sibila Harkako Juru Canara Canafe, Utuatis a cocotati and Gamada, Jedan, Agrippada. Agrippani wanted to buy is a convincing good Arab, Alus at Barum Sikab Dukumba, is John Jesera Wantevi, Jede Chufawantich. Yesus is a kind of good adjured look and a rat. Is in Isani Matajur too, but less a good and jetani Garu one sang good and canotus read and a duca buan Caricha barataniru Oguman cana, caricicana, siniscana tuamam tani to Jesan Wama. Wam chichicano. Take Niki at the da, Sarah Yudota, Sarah at the damin, Amakamber Bachis. Yesus duka bu duwada barisani ibrota kase ne dubata qur'alama la marat Yesus sa amanti ke nya jal qabe fit amba su sanatti ijahin bukifan jada amen qorjicci kana wan grabra supporti grabra gargar sa grabra in barbanu Yero Petrosif Yaqob yadet Yaqob ni sadan ta anya chira yabatan Yohannes Yaqob net fakatu tullu taborati Yesus yero gedare misana Musef Elias yojin hasae isan ribasani dikani lalani umarati dumes ufe san giddu te lamansani deman sabote malcheta Yesusin qofa argetta sile Elias ture sile Musa ture garmadani turani Asiti dasi ojen nafayu jen ani turan. Musa ini milik kita seerat. Elias semua milik kita rajutat. Garu dua mesisan kidul gale Yesus dua Yesus kofa abad yang akan. Segala insin ufe. Ini kan ane tiga madu ilmi ko isa daga isa dagi fada. Seeras mini rajutas mini Yesus dua kabunan ini enggak. Wahai cici kanuma, isanit tiskan indu batajuru kanuma. Eye seri rok abature, rajunni seri rok abaturani. Garu isan hundu makan cak. Rajunni seri swai sa kan dubate. Yesus hundu rakie senjera. Isa kova, aga. Isa duka buah. Euro tiskanu dubata. Ija kesan imbu kafitan dasarra. Isu bai lala. Euro toko sentimen isan beku nama farm boy nabi yakanati. Ila fakon narit kang gudat ina matoko tuwar si sangka man turebiya tur turera na intis kesa na malcet I Roma wai kanano turubot yoro toko maini yarni kun ini afano Roma tim barni ini erang kun gombisa dur compressori fi conveyor belt in juruga kanafi basketi rumani kercati rumani fi nyorati ame Yoro mit ansa sabo mu gumpisa sa netinag ama. Era di rokaradim tan argitan ito sa duri. Ammalega ko verbal din jira, mit ansa na fide kas kesa tinag a, chuma kesa mo compressor in jira, sa ba e compressi wala. Durgaru kun humna na mati no jatama. Kesuma mo jolle. Kanavi jolle ni ola malis kan fras wa mamani yoro mit ansa sabo mu sana kerjati anak ama sana chikesa figu compressi wala jatud adwar kan ni kabandi. Ako zirriti kabatuf.
Mal jadi anis gak kasi esumo koto toko kon nampula ada senang gergaran ture jolen ruang ko sundum tike nyetane isar fir naga ina korni sanar ya ro wala kaga ufara kan jadi cecun ya ro ma obdi san obdi tenasan obdi da ni gombisa obdi or gombisa sana gidu genyu sana rakini juru garu yero qarqara gubbar geenyu baqa sodachu tikane ro la falalu titinno antane fi wan kufnu vanu tfakata kanafi esuma kenya ngafne uncle fred malunu dallatinno nu ijari kanaratti akkan kufne fi akku barbani takfi gudandeenyu no jenno hojicha garoro fi ndu dagane akkan kufne fi dallamnu ijari qarqara kanarat qarqara obdi kanaratti Oisumi ke nyak kesun jadi jadi. Dalam soal ini sini nijaru. Orang bupagi sini anis sini ujining gora fundur ke sini figa isin ane dua lala asifacin ilalina. Yo ane dua lala tani ngkuftani. Ba itu kan arti barisan berotakan dua tu kan. Ija ke nyak Yesus rah infudan ngkas. Ini jalik apa? Baljat itu kan arti. Amanti kenya jalqabe fit amba susanati ijahin bukifan isa ilala ademisa isa dagaa dubisa yerosin kuftani isa kana godi sanan godini nin qabamina jada yadatu qolasis lama didami didama madidami sadirati kwan paulos na moto wor qolasis safu sanadu badira wada kas jada isin kan kristos ergitatani malif Saya rabi jelafatin kabam tu kan harkanin kabin, sana afaninin kabin, isa kanisin tukin kan jatun isini isa oli jadi dupat. Baik nama tingka. Mahalif akka saya rabi jelafa akka fonit bultu sini kanang kabin kanang godin kan isa alasin. Yesus Kristus itu jinin jurtu isa jinin duta ni turgita isa duka bua jadi dupat. Mahalifi kun hundunu itu jatuh meja rebut af aja jamir raja. Tuk ini si malis pun untuk tuntuk kamu antuk najur. Karu malis itu bata. Bersisi kuni nama cucur af of bitur af garifa kati arga makanan tukin karena nyati ini nijaram hundum tu. Karu malis itu bata. Phone akbar badi kufi wambar badi gocur af itisu indah tau. Pak enama tiba. Karakul kulina fakata. Ogumar wan hunda is fakata wanti chatu bisa sinu fikisani kolas islama ditami amri ditami sadit jara yero lalta gintukin afani nin qabin sanasin tukin ni jaru kuni sera lamati isingaru yesus kristos yo jinin jurtu yero lalta ni serichi qulqullina fon acucu daf wan ogumma qabu fakata garu fon wan barbadi gochu daf ittisu indanda serikana Ifakat ya rolaltan alalit. Kuang kul kulino jatanis ifakat cudan dah aku market acusana. Garu ingkar garu. Duwad akesisa. Nama go womsa garifakati. Karena aku orang cicuan watukku. Yesus ini lala. Aku menamjisila farfati. What can wash my sin away? Nothing but the blood of Jesus. Salpa fakata. Logikalnya aku semua kenyi tuang kelu fakatu. Korsa tetap nanu kenyi jalan ujini nololalu. Garu korit cicubu kanu madu ada. Pakai yono agar garu. Amin. Karena. Galan ni full finish sifatu. Aku manu gorsite, aku nomu turubate, nujara cizu, aku muna kabda, muna kana nuf anggalasi, afura ke nuf bais nuga ges, nufu ke nyawan toko gocundan denyo, aku mati turubate, nami ofisati wa gocundan doa nama leja teta, ayen nu turubate ta gofta, karasas nu ta gersis teta, ayen cumbuba ayen tu gara ke nyake sejara. Jerenyi ke cumbur angkang gutera, pula ke dulu ia nera. Kanaf nugar gari, jerenyi kul kulina jerat curaf. Ija ke nya serat umbuk kefatin,
amanti kenya jalqabde kan fit ambaf tu yesus siduka figu akadendeñ yorondu manu gargari kana singota galeni fulfin sifato maka yesus kristos to lafa manmate en amen.